Odu bizinesim. Gamo gidugala hijar sa gaba oromia hijaru na fi dagambura kamim. Hujimata fi hala gaba omisha konna oromia. Amma yesu na fi fayyadamumma konna ambulto toromo mirkanesu fi hujjeta mahajratu. Prezidanti tanan mutumana noromia obbo shimali sabdisay maniru. Tedros tola dablata sakinde seram. Giddugala gabaa ammayyaa Finfinnee kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallitti ijaaramuuf pireezidantii itti aanan mootummaa Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dhagaa bu'uuraa ka'an. Gamoon giddugala gabaa abbaa darbiiwwan afurii kun rakkoolee qisaasamaa fi dhiyeessii oomishaa akkasumas gatii oomishaalee qonnaa ni fura jedhamee abdatameera. Pireezidantii itti aanan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa rakkoolee gama siyaasaan mudatan furuuf illee riifoormii hawaas dinagdee garaagaraa gochuu irratti hojii jajjabeessaatu hojjetamaati jira jedhan. Keessattuu gama dinagdeetiin rakkoo kanaan dura ture gaaffii uummata keenyaa kan ta'e oomisha ofii karaa sirriidhaan oomishachuu deeggarsa mootummaarraa. Argamuu qabu argachuu gabaa immoo argatanii gabaa haqa qabeessa ta'e keessatti amma itti dadhabanii fi amma hojjetan san hojjetanii jijjiiramuu kan jedhu giddugaleessa godhatamee rakkoo dinagdee gaaffii dinagdee uummatni Oromoo qabu hiikuudhaaf xiyyeeffannoo bal'aan kennamee irratti hojjetamaa dhufee jira. Qonnaa ammayyeessuun hojii eegalameenis qaamolee dafqa qonnaan bulaa Oromoo saaman gabaa keessaa baasuun hojiin fayyadamummaa fi jireenya qonnaan bulaa Oromoo fooyyessuuf gargaaran xiyyeeffannoo caaluun akka hojjetamanis ibsan pireezidantii itti aanan obbo Shimallis Abdiisaa. Qonni keenya akka ammayyaa'uuf tiraaktarri bal'aan amma yoonaa 354 galee jira dabalataan kumaatamaan akka galu mallaqni ramadamee liiqiin qophaa'ee mallaqni sharafa biyya alaa qophaa'ee. Kun hunduu kan godhamaa jiruuf baadiyyaa keenya jijjiiruudhaaf. Jimaa Harargee qonnaan bulaan amma itti dhama'e keessaa bu'aa argamu keessaa parsantii 10 hin fayyadamu qorannoon kan agarsiisu. Parsantii 90 warra dafqa tokko irratti dhangalaasneetu irraa fayyadama. Sun har'aa kaasee boqonnaa isaa cufamee jira. Lammata uummanni keenya nyaatamaa qorqamaa jiraachuu hin danda'u. Gama daldalaa fi waldaalee hojii gamtaa qonnaan bultootaa deeggaruu danda'an itti fufiinsaan akka hojjetamanis pireezidantii itti aanan obbo Shimallis Abdiisaa ibsan. Mormii dinagdee eegalameenis hojiin oomisha gabaa qonnaan bultoota fayyadamoo taasisan hedduun raawwatamaatii jiraachuu hoogganaan biiroo qonnaatii fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee ibsan. Qonna irratti xiyyeeffanne oomisha qonnaa oomishaaf oomishummaa dabalu riifoormii akka geggeessinu gochuudhaan oomishaaf oomishummaan keenya yeroodhaa gara yerootti akka inni dabalaa deemu gochuu. Qonnaan bulaan keenya akka itti fayyadamu gochuu baay'ee hojii guddaan hojjetamee waan jiruuf isa duwwaa otoo hin taane qulqullinni oomisha keenyaa, qulqullinni bunaa, qulqullinni jimaa, qulqullinni oomisha qamadii, oomisha garbuu biiraa baay'ina isaas qulqullina isaa irrattis riifoormii gurguddaan geggeeffameera. Ijaarsi piroojektoota akkanaatis hirmaannaa qonnaan bultootaa fi daldaltootaa cimsuun alattis fayyadamummaa qixaa Oromoon dinagdee biyyaa keessatti argatu milkeessuudhaaf akka gargaarus himameera. Daldalli akka biyyaatti itti geggeeffamu Finfinnee keessatti dhiyaatanii daldaluun hin dandeenye ture sababa garaagaraatiin. Kanaafuu isa kana amma hambisuudhaaf qotee bulaan akka inni gabaa giddugaleessatti dhufee daldaluuf hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Akka fakkeenyaatti dhakaan bu'uuraa har'a giddugaleessa qonnaatii kaa'ame kun fakkeenya. Kanaan gara kaan yeroo dhiyoo keessatti immoo kan jalqabsiifnu kutaa magaalaa 10 hunda keessatti maqaa waldaa gamtaatiin lafti fudhatamee qotee bulaan lafa sanirratti abboomee hojii isaa kan itti eegalu ta'a. Inni kun akka Oromootti injifannoo guddaadha inneeti ilaallaa jechaadha. Gamoo giddugala gabaa Finfinnee naannoo Saaris Adee Ababaa jechuun waamamutti ijaaramu kana ejensii waldaa hojii gamtaa Oromiyaatu yuuniyinota waldaalee hojii gamtaa Oromiyaa garaagaraa waliin ijaarrata. Ijaarsa gamoo kanaatiifis tilmaamni baasii birriin miliyoona 200 ta'u qabamuu odeeffannoon ejensii babal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaatirraa arganne ni agarsiisa. Odeeffannoo biizinasii biyya alaatiin immoo